إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الناس عباد الله، مسلم توتا، اتقوا الله تعالى، ربي صدادا. يا دجيبني الرانتنا، من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه. نما وانت ربي في جديسه ووان سنجال ربي سابق كبوسا متدريجو. نما وانت ربي في جديسه وقاجا ربي في جديسه ديسون يدل على الإخلاص. ربي في جديسه تهورك تلتا أكيد يو ربي في جديسه ديسه أمانا نسا. Ulamaan kiyya warri salafaa, namni tokko waan takka rabbii isaatii jecha hin dhiisu, rabbii jecha dhiisee laalaa waan rabbiif jecha dhiisee san arkuu hin danda'uu jedha. Mi'a waan rabbiif jecha dhiisee kanaatu isa dhagama, santu dhaqee bakka qabata. Wanni inni rabbiif jecha dhiiseef inshiraahu sadr wa xumaaniinatu nafs wa taysiira al-umuur, amriin isarra laafu, bal'ina gammachuu qalbiidhaa qabaatu kanaatu bakka cinqii qalbii waan rabbiif jecha dhiisee. Waan takka yoo waan feetu dhiifte ni laalatta bar, bakka laalaadhaa san kanaa isaa bu'aa, amriin isarra laafu, bal'ina jiruudha. Akkasuma rabbiin qomasaa kheyriidhaaf gaariidhaaf bal'isu, xumaaniinaa waan jedhan kanaatu isarraa isaaf arkamaa ja'anii, kanaat isaaf arkama, bakka cinqii saniiti bu'a. Yoo rabbiif jecha dhiisuu dhabe laalata, laalaa takka waan takka rabbiif jecha dhiisee laalaa isiin arkuu ja'an. Yoo rabbiif jecha hin dhiisin laalataa jechuudha hiikkaan isaa. Yoo rabbiif jecha dhiise galata rabbiif jecha wanni godhan qabu, jazaa waan takka rabbiif jecha godhuun qabduu saniitu bakka laalaa isaa san bu'a. Hanga rabbiif jecha dhiise moo faayidaa lubbuu isaatiif jecha dhiise, liyatabayyana as-saadiqu min al-kaadib, ka dhugaatii fi kun akka adda ba'uuf jecha imtihaanni hanga tokko godhamuu yoo taate malee jedha. Gabaabduu dubbii, qaayidaan tun, kaayoon tun bal'oodha isiin. Nama waan takka rabbiif jecha dhiise waan san caalu rabbii isaa bakka buusaa jechuun kun, inni kun kaayoo bal'aadha. Kanarraa har'a kaniin irraa dubbatuudhaa deemu oduu ambiyoota shan fakkeenya isaatii wajjin. Kaayoon tun kaayoo jabduudha, rabbii wajjin naggaduudha jedhama hiikkaan isaa. Waan takka ati kana tahi, rabbiin ta biroo akkasii ta'u fakkeenya isaati. Wanni jarriin irraa dubbadhu kun warra dalagee dalagaadhaan agarsiise. Nuti hundi keenya xiqqaa guddaan nama wanni laffa'uuf akka muraada waan laffa'uutii ol akka harkatuufi. Namuu karaa karaadhaan laffa'e malee firraa jijjiiruu barbaada duniyaa akhiratti, diinii duniyatti. Haa ta'u immoo karaan dubbiidhaa kanaanii miti, karaa birootiin jechuudhaa jira beek. Man taraka shay'an lillah awwadahu Allahu khayran min. Nama waan takka rabbiif jecha dhiise, waan inni dhiise san waan caalu rabbii isaa bakka buusaa. Mata dureen jiru kun jabaadha duubanatti. Fakkeenya nama shanirraa inni isinii dubbatuudha deema, ambiyoota alaa wajjiin umuum kaduraa nabiyyoota hoggaa jenne. Laal, siiraa keessan ni dhageenya, qur'aana keessan ni dhageenya, nabiyyii gizee dubbatan sallallahu alayhi wasallam ja'an hoggaa maqaa isaanii dubbatanii. Hoggaanii fi nabiyyiin tokko dubbatame alayhi salaam, nagayni isarratti haa ta'uu jedhan. Maqaa isaa dubbatteeti nagaya kadhatta. Maqaa isaa dubbatte taanaan nagaya dubbatuun dirqii. Maali eeybiti xaanni tun, sababa maalii harkatanii maan jenne ati? Isaan kun maalirraayi akkin sin jee sii galee? Maqaa nabiyyootaa kana gizee dubbatan shari'aa keessa kanaa fi kanaa jira. Sababni isaa maalii maaliin siin jedhe? Quraana irratti قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. الحمد لله جي نجيني هاتي هاجرات قبروت ربي ور ربي مرات irratti رسول بيانا بكر وسلام جنة بكر. سبحان ربك رب العزة وقا جمال جل وسلام على المرسلين. نجيني هاته ور إرقمرت hogguu kana Rabbiin isaan faarsee jira. Jarri kun amaanaa bakkaan ga'e jechuudha Rabbiin ragaa bahee fi Haafiz Ibnu Kasiir tafsiira irratti. Wasalaamun alal mursaliin bakka jettu sanitti nagayni isaan irratti haa ta'u Rabbiin isaaniin jechuu kana bira jiraa beekadhu. Haa ayata biroo keessatti immas Allahu yasxafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Nabiyyii hogguu dubbatan nagayaa rahmata rabbuusan. سلام على نوح المرسل، سلام على نوح في العالمين، إيه؟ سلام على موسى وهارون، سلام على إبراهيم. Nabiyyoota kana maaliif nagayaan dubbate Rabbiini? Nagayni isaan irratti haa ta'uun maji'ati kanumatti. Hayyee, hogguu nabiyyii dubbatte maal jetta? Irra bakiilli namaa na hogguu nama hoggaan an dubbatame nagaa rahmatan irratti hin buufne jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Hogguu Nabi Muhammad dubbate maaliif nagaa rahmata buufna? Hogguu ambiyoonni dubbatame maa nagaa rahmata buufnaan isiniin jee? Hiikkaan isaa jedha hoggamma. Hiikkaan isaa jarri kun gaafa ergame sanii maqaa isaanii dhiisanii shari'aan Rabbii ifa haa baatu jedhanii maqaa isaanii gurguran. Eega maqaa keessan nuu jecha dhabdan jazaa maqaa keessan eega nuu jecha dhabdan namni maqaa keessan dubbate nagaan isin dubbatu qabaa hojii. Hayyee. Alhamdulillah. Jazaa Rabbiin diiniif yoo laffa'an ni kafala jechuu kana diin kun diin dhugaa ta'uu himuufaa. Diiniif qalbii hamilee gajjabeessuufaa wanni as keessa jiru. Wanni as keessa jiru diiniif hamilee gajjabeessuufaa. Edaa isaaf yoo laffaan bilaash naman godhuus as jalaan garte. Man taraka shay'an lillaahi awwadahu Allahu khayran min. Nama waan takka Rabbii jee dhiise waan san caalu isaa bakka buusa. Warra maqaa isaanii dhiise maal jee warri hogguu daawaatti godhan? Shaa'irri janiin, faradaadhaa janiin. Innamaa anta muftari bal aktharuhum laa ya'lamuun. Kijibaadha janiin. Shaa'irun kadhaab janiin. Hakkanaati janiin. Nabiyyiin kunumaan balleessine diin namatti hime gabbaramaan Rabbi malee hin jiru jee. Warra amantii leellisuutu bilisummaa nu dhoorke jee abaaraman. Hayyee, diiniif jecha isin arrabsanii jeeni bar. Wanni diiniif jecha nama arrabsa ammaas ni jiraa isinitti himuu kiyyaa bar. Kanaaf bilisummaa nu dhoorke hoggaan isin jiru. Wanni nama diiniif jecha islaama arrabsummaas ni jiraan sitti himee beekadhu. Ambiyoota irratti sii deebi'aa godhu. Ambiyoonni kun akka dubbataman keessa isaan maqaa isaanii dhiisanii tarabbii qofa jabeessan. Sababa keenya isin arrabsanii mitiidha baramma. Sababa keenya maqaan kee tuqame nuuf jecha maqaa dhabdee mi'ati. Maqaa kee namni dubbate nagaan si dubbatu qabaa deemu. Humaa waa takka illee. Hayyee, wataraknaa alayhi fil aakhiriin. Sanaa alhasan jechuu hiikkaan isaati beekan. Namni dhufu hundi akka gaariin si dubbatu humaa ati ganaa tana booda. Sababa maalii? Sababa akkana akkana. Maal goota gaamma? Man taraka shay'an lillah awwadahu Allahu khayran min. Nama waan takka Rabbiif jecha dhiise warra maqaa isaanii Rabbiif jecha hayyee diinuma Rabbii fardeeffatuu malee akkasiisan. Sababni ambiyoota irra nagaa rahmata buusuuf nama tola isinitti oole jazaakumullahu khayran ja'anii janii bara. Nama tola isinii oole jazaakallahu khayran Rabbi tola sitti haa galata gaarii si haa kafalu ja'anii jechuu shari'aa keessa jira. Irra caalaan nama tola nutti oolee nama Rabbi nu barsiise Nabi Muhammad inni sallallahu alaihi wasallam. Waan inni Rabbiin wal nu barsiisee fi gizee hunda bar joollee dhaawuu xiqqaa guddaa namaatu min mahaasin diin islaamii bareedina amantii islaamaa irraa nama gaarii isinit dalagee galata gaarii Rabbi si haa kafalu ja'anii nuun jee. Nabi Muhammad inni gaariin inni nu dalage Rabbiin wal nu barsiise waan inni Rabbi nu barsiiseef jecha sallallahu alaihi wasallam jenna. Waan nama birootiin jazaakallahu khayran Rabbi jazaa si haa kafalu kanaaf isin waliin jennu san. Bakka sanii inni Rabbi nu barsiise isaan maal jenna? Sallallahu alayhi wa sallam akkana jenna duuba, alhamdulillah. Shari'aa dhugaa karaa nu godhuu kana gartee bareedina dubbii. Akkana irra deebi'ee ka kana fakkaatu Nabi Ibraahim alayhi salaam inni kun da'awaadha godhe jedhan. Da'awaa Nabi Ibraahim godheeti da'awaa inni godhe keessatti toohida Rabbiitiif waan ati jirtu jettu sirraan qeeballu jedhanii. Eega toohidan qeeballe an ittiif hin danda'u hin jenne san taatu si dhabamsiifnaa jeniin ati. He? Warra amantii leellisu kanaa jiruu nu dhoorke san taatu si dhabamsiifna jeniin dura. Akkana jette ee haya san taatu. Anis toohida Rabbii kiyyaa arkatuun naa caala. Sabaa fi biyyaa fi addunyaarra fuula namaarra abbaa kiyyaa fi shanyii teenyarra Rabbii kiyya naa wayya jedhan. Eenyu inni? Nabi Ibraahim. Ahaa, jazaadha. Nuu jetteeti namaas dhabde namarraa cituun cinqiidhaa ni beektaami namni namaa wajji jiraatuuf uumamee bar. Lagannaadhaan rabbaanii bar. Eenyu Nabi Ibraahim rakka? Haay, maali sababni toohiida? Maali sababni diini? Maali sababni amantii? Akkanaa ee bakka tanaa a'aa Rabbi kiyyaan kan hin jijjiiru hin qabu jedhan. Hay biyya irra moo ee biyyaa fi haadha abbaa lafaa fi lafee tiyyarra Rabbi kiyyaa caala. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Akkana Nabi Ibraahim jeeba. Akkasii ee tana taatu humaa jee. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا. Hogguma isaanirraa fagaate sababa toohida keenyaa, sababa diin keenyaa, nuti isaa kennine Ishaaqii fi Yaaquub ilmaanii beekadhu. Nuu jecha biyya dhabde abbaan biyyaa sii jee. Nuuf jecha namni lagannaa sirra bahee naaf ta'a jettee atis kophaa baateemi. Ilmaan keetis abbaa biyyaati, atis abbaa biyyaati, isinuu walitti afooshaa guuttan jeen. Inni nabiyyi, ilmaan nabiyyi. Jazaa nama Rabbiif jecha namarraa muramee namnummaanuu biyya keessaa si malee hin jiru jeen Rabbiin. Inna Ibraahima kaana ummatan, ummata jechuu kan ni beektanii afaan keenyatti. Isuma tokkichi moo? Ee, inni tokkichi abbaa biyyaatti sin jee. Ah, he? Way jazaa Rabbi. Man taraka shay'an lillah, nama dhiise jechuudha. Fuula namaa dhiise. Hawaasa dhiise. Bakkaan nama harkadhu. Na dhageessaami? Bakkaan nama harkadhu. Rabbi kiyyaan naa caala jennaan a'aa abbaan biyyaatuu si ati eeganuuf jecha biyya dhabde jeen. Hayyee. Ati nama nuuf jecha biyya keessa achi si baasanii bee ilmaan keetis abbaa biyyaati jeen. Waja'alnaa fi zurriyyatihi nubuwwata wal kitaab al-jazaa. Hayyee. Man taraka shay'an lillah, Nabi Ibraahim irraa maal garta? Kana Rabbiif jecha dhiifnaan Rabbiin kana godheefi. Haa. Ambiyoonni maqaa isaanii Rabbiif jecha dhiifnaan Rabbiin kana godheefi. Ammas ha sadaffaadha. Nabi Ibraahim ilma qaluu Rabbiin ajaje. Ilmi kun ilma kana kadhatee xarkate. Jaalala ilmoodhaa ni beekta. Wahuma Rabbiin ibaadaadhaa qali jennaan eega Rabbiin jaalate. Eega ibaadaa tahuu Rabbiin ajaje. Eeguma ibaaduma Rabbii ta'e nin qala humaa. Ilmaan harkadherra Rabbii ilma naa kennen irra jaaladha jee bare. Biyyaa fi amantii kam irra feete jennaan Nabi Ibraahim akki jee. Ilma kiyyarra Rabbii ilma kiyya naa kennen fedha jee. Nuti kunoo shanyiin faarsinu tanaa kunoo nuti jala yaanu kanaa bara. Hanga zannii bade Islaamaa fi sheekkanii zannii badeen zannii tolijiin tanaa wajji Rabbi sin ajjeesini. Maal qajuu? Ilma kiyyarra Rabbi kiyyaan irra fedhaa ibaaduma Rabbii taanaan yaa ilma kiyya Rabbiin akkana jee jennaan yaa abati faal maa tu'mar satajidunii inshaa Allahu min assaabiriin. فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أي يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. Abbaa fi ilmi qaalii Rabbii godhuudhaaf wal tahanii haya ni taha mucaanis an Rabbiif jecha qalamuudhaaf humaa jee yoo ibaaduma Rabbii taate. Aboo waan Rabbiin jibbu dhiisuuf an ganaa qophiidha yoo jette maal qaba? Sun darajaa san argateemi an tanuma gadii tanan Rabbiin nama jabaa naa godhu yoo if keessa jette maal isa? Namni biroo bakka san geemi an tana nan dhoorqiyyaa Rabbi yoo jette hoo? Hogguu kana hayaadhaa je lubbuu tiyya Rabbiif kennuudhaaf an humaan hin jire. Ilmi hoo abbaan hoo humaa an raawwattuudhaaf qophiidha je. Fedhinnaa haraam aboo kuuyyoonii fi ilma ifii qale. Yoo ilma ifii qale ilma akkanaatii jira jen. Dargaggoon diiniif lubbuu tiyya kennuuniin danda'a. Yoon dadhabe irrina kee yaadattee nama akkanaatiin dhaga'ee seenaa keessan maan jedhe. Abbaan ilmaan diin irra jabeessee yoo humna fi dadhabe nama akkanaatiin dhaga'ee eessatti? Ha ifis rifachiisanii biyyaa if baasanii sheeyxaanaaf ittiin gammachiifne. Laal. Ifii dura irra yaachisaa, irra hamilamaa, irra jaalatamaa, irra waan ibaadaadha je'ee Rabbiin karaa godhee tahee sirratti arkamu qaba. Mataa keetii fi ilmaan keetii irratti. Nabi Ibraahim irraayin akkana dhagee. Nabi Ismaa'il irraayin akkana dhagee. Akki jiru kun siif hamilee jabaa tahuudha qaba. Kanarraa maal bartamma? Abbaan ilma niin qala je'eet as baase. Ilmi niin qalama je'ee as bahe. Ahaa san taatu. Hoggaa ablee irraan kaaya ji'u. Wanni qalamu hoolaan udiyyaa ni beeytaniimi? Udiyyaan sababa sanii karaa godhamte. Achirraa asi gabbuute laa. Miliyeenaa fi biliyeenaa fi tiliyeena sanii waan bitamaatiitu asitti kumaa hangana gabbu'e. Bishaan hanga lixanii garba jedhan. Sun ummanni san ni danda'a jechuudha. Agartee? Allah. Sun nama qaluu ni danda'a jechuu hiikaan. Akkasitti istibaaba jaalatamaadha ibaadaa Rabbiiti jedhan asi gabbu'e. Yoo sun sanirratti yaalii ka godhu taate waan Rabbiin narratti haram godhe hundarra yaalii niin godha ka ji'u nu keessaa eessa kute moo? Nabi Ibraahim ilma irratti akkasii yaalii godhe. Waan Rabbiin na dhoorke hunda dhoorkuudha horkamuudhaaf qaalii Rabbii godhuudhaaf yaalii niin godha. Anaa lahaa niin jira yaa Rabbi gargaarsa naa ta'e ka ji'u murannoo akkasii. Akkasiif keessaa utaalumee eessa jira? Haala akkasiitiin hogguu jarri muratee as ba'e booda akkasitti wayita inni irra kaa'e hay fatanaa baatee jirta. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات ويت ربين إبراهيم مكره دبوان هدودان أم أوامر ونواهي خنانيس مكره فأتمهن والربين اتي مكره سن غوته أتي فتنا باتي جرت غاف ربين جين دغيسي أتي جيوان akkana hogguu inni muratee san Rabbiif jecha godhu if qabsiise booda ilma isaa hambisee faaruu isaa hambise jedha. Ilminis hin qalamne hafe faaruun Nabi Ibraahimiif haftee gaafa inni biyyaa fi hawaasa ifii dhiisee bahees ilmaan akkanaa sii kennine jazaa. Gaafa inni Rabbiif jecha muratees kana sii dhiifnee faaruudhaan si dubbanne jazaa. Akkana jeen jedhe. Man taraka shay'an lillah awwadahu Allahu khayran min si dhabamsiisuun deemu bar gizee ibaada si ajaju Rabbi. Abadan darajaa teetii malee Rabbiin siin hin jiraatu na'uudhu billaahi bar afaan hamaa akkanaa kanarraa. Akkas akka beektu itti aansee ammas qabxii tana fakkaattu. Nabi Suleymaan gaaf tokko faradoo hiriirse jedhe. Faradoo tana akka kaayeeti akkatti odoo laaluu yeroon salaata asiriirraa deemte jedhe. Aha hay aboo akkamittiin ibaadaa Rabbi irraa shaakalame cufti wanni Rabbi irraa si shaakalee dhabamuu qaba. Shariikni akka maleedhaa ka Rabbi irraa si shaakale. Addunyaan Rabbi irraa si shaakalte. Fedhinnaan kee ta Rabbi irraa si shaakalte. Xilaata kee ta'uu qaba. Wanni Rabbii kee bira si dabarse hundi uf hin ta'u jechuu qabda. Eenyurraa dhageesse? Nabi Suleymaan irraa hin dhageesse. Hay salaata asrii yeroo irraa deeme fidaa jennatti. نعم العبد إنه أواب إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق. ربي قطعن سيبك أبو أكمتين صلاة الراشا خلمين هنگ يرون صلاة ندبرتوتي. Way ana fidaa jee wahuma salaata irraa na shaakale sanuu cicciree fixeeyyan faradoosan. Umar ibn Khattaab gaaf tokko waan salaata asrii iddoo keessa odoo deemuu iddoon salaata asrii isa dabarsinaan iddoo san bakka sadaqateyyan. Wanti tun jiraatuun taatu waan Rabbi irraa na shaakalteef jecha namatti aaran ni qixaaxanii ni beektan. Waan inni irra jaalatu kanaa miti jechuu sitti hime beeka. Eega nuuf jecha akkana taate jee Rabbiin kee eeggadhu kana. Ati nuuf jecha akkana gooteemi. Meeshaa nadaajii nyaattu. Faradoon barre qoonqoo nyaatti. Meeshaa nadaajii nyaattu, ta banziila nyaattu, ta waa itti okayaa barbaaddu. Meeshaa tana balleessiteemi waan bareeddu sanuu. Ee, ta waa takka bishaanillee na obaase tasiin hin jenne meeshaa akkasii bakka sii buufna abshiir jeen jedhu. Qilleensaan bobbohee galuu. Qilleensaan deemuun kun maal immoo? Badala faradoo kanaa ati balleessuudha. Eeguma qaalii keenya godhuudhaaf jecha taate baantami. Tanumaa si aarsee nu dhabuu si aarsee san taatu waan kana nuuf jecha dhabde waan kana caalu laal waan boodaaf nadaajii sin gaafanne tan haruma ati feete deemtu yeroo ati haate ta haatu ruhaa'an haythu asaab agarte tajrii tajrii bi'amrihi ruhaa'an haythu asaab kana jeen asirra deebi'ee nama waan takka Rabbiif jecha dhiise Rabbiin waan san caalu isaa bakka buusaa. Nabi Suleymaaniif maalirraa maal bakka buuse? Faradoo Rabbiif jecha dhabamsiifnaani qilleensaan bobbahee galuu Rabbiin isaa bakka buuse. Nama waan takka Rabbiif jecha dhiise waan san caalu Rabbii isaa bakka buusaa. Akkana dubbii. Hayyee ammas qabxii biroo Nabi Yusuf alayhi salaam gaaf tokko Rabbi qaddare silaawu gabraa bitame biyya biroo dhaqee mana kana guddate mana kanaaf maal jaama inni sarraatanyaadha jaama. Hiikkaa gabra juu kanaan isin himuu deemaa beeke. Sarraatanyaan ajaja mana kanaa tolaa dirqi qeebaluudha kaayoon maqaan gabra juu fi maqaan sarraatanyaadha juu kun. Namni kun ajajamaadha. Odoo jettu jaartiin mootichaa kan inni bira guddatee itti qalbifte itti qalbisu hogguun siin juu hiikkaan siif galaami booda ay lakki odoo majuu kamaa yaquulu sheekul islaam arra siifin qophaa'ee koottu guyyaa jettu gahuu dura amna dheera turtee jee dubbii rahimahullah faamiidha barbo bari ilmi laala kiyye quraana irratti hey talaka jechuu dubbate ha koottu guyyaa isii yaamtee dubbate. Guyyaa yaamte kana dura nyaataa fi sagaleedhaa fi uffataa fi waan adda addaati yoo Rabbi garsiise ka mookam asna laali waan gariin karaarra gisee deemtu bara akkasii deemti jenni. Haala akka maleetiin bilbila taraa meeqaa dadhabsiisee macarrashaa eessarra gee boqottu siifiin dhufee jechuurra geesse jedhe. Kana hunda dide. Hayyee fedhinnaa raawwatuudha dide maal ta'uudhaan nama biyya hin jirre tahaadha. Namni biyya hin jirre waan qaanfatu hin qabu. Namni isa gaafatu waan hin jirreef taakka. Akkasuma dirqamaa isarra jira. Ajajamaadha sarraatanyaadha reefuun himeemi. Intalti tun ammaas jaartii mootiiti. Hiriyaa akka namni beekutti Rabbi biratti isaa caala akka namni beekutti zaatu mansibii wa jamaal hadiisa irratti. Saahiba darajaatii fi bareedinaa ta maqaa biyya keessa qabdu tan ammaas nama tuffatanii miti. Mokkam jaartii pirezidaantii itti sitti himutti hin jiru. Haya taate isaa biyya hin jiru maal qaanfata taate isaa dardaraa if qabuu kamiin danda'e taate cinqii taana xaana tana bakka wali qabi godhuu baattu siin dhabamsiisaa siin hidhaadha. Hin godhu kanas bakka kanaa niin hidhama malee. Darajaa meeqa? Lama. Fedhinnaa raawwatuudha dide. Bakkaan raawwadhu niin hidhamaadha maraxate. Rabbi sijnu ahabbu ilayya mimmaa yad'uunanii ilayhi wa illaa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min aljaahiliin. Kana ta'e laala. Yaa Rabbii kiyya waan isaan dalaginaan ja'anii itti na yaamanirra wallaahi hidhamuu naa wayyayyee. Haram dalagee qixaaxa Rabbii qunnamuurra odoo Rabbiin na arkuu wallaahi haram hin dalagu jecha. Hin dalayduumi moo ni hidhamtaa haya. Yaa Rabbi bakka kanaa hidhaa ja'an san naa wayya jecha. Kana darajaa lamamma. Eega fedhinnaa sitti hin dhufan dhufanii siin kadhatan sii kanaa isii kasii namaa sii himu kan jedhe sii waan sodaatu hin qabne. Rabbumaa na arku kanan ta'u eega jettee booda. Qananiin mootummaadhaa uffataa fi nyaataa dhugaatiin badala kanaa tee ta'uu qabdii jazaa. Fedhinnaa kophaan raawwatu didde san ta guyyaa tokko. Na dhageessanii nu gurraan. Waa madaaluu ni dandeessanii mi ifaxina isin. La fedhinnaa guyyaa tokko waan daqiiqaan guunne waan kana kanumarraa if qabuu danda'uu keetiif. Qananiin mootummaa hoggaa jedhan uffataa fi nyaataa fi wal kalaamu li Abdirrahmaan Sa'dii. Dhageessee? Nyaataa fi uffataa fi waan silaa bashannana aangoo irraa dubbatan guyyaa tokkicha kanaaf jazaa sii goone jeenji. Bakka tanaa hidhaa naa wayya bakka jette sanitti immoo makkannaa lahu fil ardi biyyumaahuu hoogganaan si ta'uu qabaa hiikkaan hidhaadha juu kun. Lafa si dhiphisuu fi jiruu si dhiphisuudha laal hiikkaan isaa. Hidhaadha hiikkaan jiru kun. As biran kutiniidha bar numa jira namni hidhame bar. Namni hidhame lubbuun keessa ni jira. Ifii dura itti dhiphisu ja'ama. Badala kanaa aangoo si qaba hoggaa janiin hidhaadhaa fi abbaan biyyaa kan nama hoogganu sihii kana waliin jijjiirta laal. Makkannaa lahuudhaa fi ahabbu ilayya assijnu sijniidhaa fi makkannaa kana tokko goota. He? Hidha maraxatteemi? Ahaa. Biyya keessa olii gad deemtee astadaadaariin azzaaj si ta'uu qabaa jechuu bakka hidhaa san buufta. Bakka san maratte jazaa kee kana goonee. Fedhinnaa raawwatuu diddeessaniif nyaataa dhugaatiidhaa fi uffataa fi bashannanni warra aangoodhaa kee ta'uu qabaa. Nabi Yuusuf pirizdaantii sababa maaliif ta'een siin jee? Maal jette? Haraamuma dhiisuu qofaafi pirizdaantii ta'e. He? Kanan raawwadhu jechumaaf pirizdaantii ta'e. Man taraka shay'an lillaah awwadahu Allahu khayran minhu. Nama waan takka Rabbiif jecha dhiise waan san caalu Rabbi isaa bakka buusaa. Nabi Yuusuf irraa amma qabxii lama qaraanee gartee? Eeganaa deebi'ee akkasuma ammas Waa'ee qissaa Maryam Qur'aana keessatti dubbatamee bara. Isii tana ibaadaa godhuudhaan kophaa baate jedha. Ibaadaa godhuudhaan biyyarraa kophaa baate. Haraamirraahi qaama isii tiisite. Haraamirraa qaama isii tiisite. Ibaadaadhaaf jecha namarraa kophaa baate waa lama qabxii lamaan siin. Sababa waan lamaan kana nuuf jecha gooteef galanni kee maal ta'uu qaba? Ilma odoon heerumne akkatti Rabbiin isii kennuudha ta'e. Mashaqqaa dhalaan gartu odoon agarree. Hiikkaan kanaa waa lama jala jira. Kabajaa nama gara Rabbichi muramee karaamatul awliyaa maqaan isaa. Ka lammaffaadha. Rabbiin waan godhuu fedhe hunda irratti godhuuf ka'e taanaan godhuu fedhe taanaan dandayaadha jechuuf milikkata mee himi yoo siin jan milikkata himi yoo siin jan Maryam irraa Iisaa uumuu faadha jettee himta. Akka dandeettii Rabbii keessaa gaara faa dhadhaabuudha jettee dubbattutti dachii samii faa uumuu milikkataami kun. Akka kana himtutti Rabbiin gaafa godhuu fedhe taniin ani hin beeynes godhuu irra danda'aadha. Mee akkam fagoo akka Maryamirraa Ciisaa uumuu fa'a. Waja'alnaahaa wabnahaa aayatan lil'aalamiin. Aayataniin kun maali? Milikkata jechuudha. Milikkata ka maali? Milikkata tadullu ala kamaali qudratina. Dandeettiin Rabbii, Rabbiin waan godhuu fedhe hunda irratti isa edaa jechuu ka kennu. Sababa maalii akkasi shallamamte? Sababa maalii xarkatte? Ilma nabiyyi ka ambiyoota keessaa caalaa ta'e. He? Min ulil azmi kama yaquulu ba'du ulamaa wa in kaana fiihi khilaafun beeynahum ulul azmi nafsiin itti hin dhufne jedhanii alaa kulli haal inni warra caccaaloo keessa ka dubbatame al-khamsa Eenyu? Nabi Iisaa. Isa kana sababa maalii harkatte? Sababa namarraa achi muramuutii fi ahsanat farjahaa qaama isii haraamirraa tiisuu isiitiif jecha. Jazaa qaama isii haraamirraa tiisiteef jecha ilma odoon heerumin harkatte. Kun waa lamarra qaceelche. Nama gara isaa achi cite Rabbiin bilaash hin godhuu taakka Rabbiin waan godhuu ka'e hunda irratti edaa hogguu godhuu fedherratti dandayaadha. Lama akkana qaraasise jedhan. Hayyee. Kana laal amma Rabbiin Aadam haawa dhalaan jiraatuun maletti dhalaa dhiira qofarraa uume. Hay qadiir dandayaadha akkam dhiirarraayi dhalaa uume. Odoo dhalaan bira hin jiraatin dhiiraa dhalaa idduu uumame akka nu qara akka nuti aada barreetti haa. Bar kunis dalaguma Rabbiiti ha kana hojii dalagee waa jiraame. Hayyee, dhiiraa dhalaa idduudhaa uuma akka nuti beeynutti. Dhiira qofarraa dhalaa uumee haawa jedhanii bar. Moo dhiira qofarraa uumee haawa. Dhageenye? Haawa Aadam jechuu dhageenyemi? Aadam dura uumeeti haawarraa uume eegana. Dhala dhiirarraa dhalaa qofa uume. Kabiroo katti hidhame hin jiru. Tokko. Dhalaa qofarraa dhiira uume Ciisaa. Lama. Dhiiraa dhalaan maletti uume Aadam. Haay, danda'a Rabbiin nuti itti amanne kun aliyyun aziim qadiir dandayaadha akkam. Ee wallaahi wa'izzati rabbika, dandeettii Rabbii keetiitiin sii kakadhe, inni itti amanuu haqa godha ta'e. Alaa kulli shay'in qadiir, hunda irrattuu idaa shaa hoggaa fedhatti asnaafa khalqii gosayyuu arkamsiisuu irra dandayaadha. Gosti uumaa Rabbii afuri jedha namni kun. Namni darajaa afuritti uumame jedha. Dhiiraa dhalaa taakka, dhiiraa dhalaa taakka kan nuti dur beenu kana taakka. Dhiira qofarraa uumuu lama. Dhalaa qofarraa uumuu sadii. Dhiiraa dhalaan maletti uumuu afur. Tuhfatul Mawduud fi Ahkaamil Mawluud Ibn al-Qayyim. Darajaan uumaa namaa meeqaan siin jee? Kan gosayyuu godhuu irra dandayaadha akkan. Kun adaba Islaamni ittiin Rabbi beeke. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Ummanni afaaniin adaba hin qabne, warri masmara hin qabne akkiyyee eega waan jennu dhabne nama ta'uu ni beekan, haadha ni beekan, abbaa wallaallee waan ta'eef Rabbi dandayaadha jechuu Islaamni danda'e kana dadhabe jarri. Akka nuti beeknu kana malee hin danda'u jee jarri. Sababa kanaa qarree gubbaa garqaaran malee nama ta'uu ni beekan. Guyyaa inni dhalatee fi guyyaa inni harma luuge guyyarraa bahanii qoradhaa, isaanuu qoradhaa isiniif himanii. Kun guyyaa inni kanaati, kun guyyaa inni kanaati, kun guyyaa inni kanaati. Gaafa abbaa fi ilma walii tahan, aboo Rabbii keenya abbaa keenyaan hin qixxeessinu, nuti kaani ufuuf qaanfannee jirra. Na'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim. Laal, dhageesse, asirra deebi'ee kamturra adabaji tafakkuraa ta'e gaammaati imma nama jabaa ta'eef keessa caljii ta'e. Hakkana jee fi hakkana jee kamturra adaba qaba jii deebii mee ati. Hakkana jee fi Rabbii keenya abbaa keenya karraa dhalatte atubba qabdaami. Rabbii keenya hiriyaa abbaa keenyaan goonu warra jee fi lakkii dandeettiin Rabbii akkaan ayyaaduu oli warra jee fi lakkii kun kanumaati, eega akka jennu dhabne kanuma jenna kajee kamturra adaba qabaa ji. Kamturra qaanfata ji. Kamturra cimaadha ji. Kamturra sammuurra qaba ji. Maal godhatta? Akkanarra deebi'ee haasawni kiyya, man taraka shay'an lillah awwadahu Allahu khayran min, nama waan takka Rabbiif jecha dhiise waan san caalu Rabbi isaa bakka buusa. Aquulu maa tasma'uun wa astaghfiru Allaha al-azim min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafuurur rahim. الحمد لله الواحد القهار، الصلاة والسلام على المصطفى المختار وعلى آله وصحبه ما تعاقب الليل والنهار، أما بعد. واهي من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه، nama waan takka Rabbiif jecha dhiise waan san caalu Rabbi isaa bakka buusa juu. Nabi Ibraahim biyyaa fi saba dhiise, ilma dhiise. Suleymaan waan Rabbi irraa isa shaakalu dhiise. Haraam irraa fagaatte Maryami. Nabi Yuusuf fedhinnaadhaa fi shahawaa haraam raawwatuudha dhiise. Jazaan ummata kana akkana dhageenye. Ambiyoonni waliigalatti maqaa isaanii Rabbiif jecha kennuu fi diin Rabbiitiif jecha kennuudhaan caalmaa harkatanii. Nama waan takka Rabbiif jecha godhe waan san caalu Rabbi isaa godhaadhaan dhagahe. Ati hoo maal Rabbiif jecha gooteeti waan qabdu caalu sii godhu maal irratti abdattaa? Gaafii nama hundaa ka kana fakkaatu. Waa'ee salaata leeyliidhaa dubbate Rabbiin. فقال جل ذكره: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Warra halkan salaatu dubbateeti lubbuun takkalleen hin beeytu waan isiidhaa dhoyfame dasii ijjoowwanirraa sun jazaa waan isaan dalaganiitiifi je'e jedha. Ahaa, bakka hirriibni kun ni mi'aawa, ciifni halkanii kun ni mi'aawa. Bakka waan jaalattu Rabbiif jecha dhiifte jaalala waan kana caalu falaa ta'lamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurrati a'yun, dasii ijjoowwanii san gartee dasii ijjoowwanii sanii fi lazzata nawmi, mi'aa hirriibaa kana kanaan jijjiire. Jaartii wajji ciisuu bihuuril ciin, kamaa qaalahu alhaafiz ibnu Rajab alhambali rahimahullah, waan akka ajaa'ibaatu. Hayyee, haa akkasuma ammas ibaadaa Rabbiif jecha godhan kana ni dhoysan. Isaan dhoysinaan Rabbiif jecha tahuu fedhuurraayi, ikhlaasa kun kanarra qajeelcha. Isaan akkas goonaan ni'imaa dhoysaa, ni'imaa ijji namaa takkaan arkin isinii qoonne jee. Dhoysa godhuun ikhlaasa, Rabbiif jecha godhu hiikkaan isaa. Ahaa, eega akkas taate fuula namaarraa haajaan qabduu mi'ati. Ni'imaa namni takkaan arkini jazaa keeti ati. Man taraka shay'an lillah awwadahu Allahu khayran min. Akkasuma ammas laa tajidu qawman yu'minuuna billah, Qur'aana kana keessa Rabbiin dubbateeti ummata tokkoon agartu warra Rabbitti amane tahaadha kaafira kajaalalloo godhatan tahuu hin agartuu je, hin jiruu jechu, godhatuu hin danda'an, iimaanaaf itti hin dhiifne. Hayyee, jara kana boodarra maal jeen? Radiyallahu anhum wa raduu an, Rabbiin isaanirraa jaalate toltuu dalagaa isaanii, isaanis waan Rabbiin isaanii qoode jannatarraa jaalala Rabbirraa jaalatan je. Ahaa, akki godhe hogguma uumaa Rabbii Rabbiif jecha jibbani Rabbiin isaanirraa jaalatuu jazaa isaanii godhe. Jaalala namaa nama Rabbiif jecha jibbuun keessan sun alwalaa'u walbaraa, Rabbiif jecha eega nama jibbitan jaalala Rabbii hirkatuu fi Rabbiin isinirraa jaalatuu harkatuun jazaa keessan ta'uu qaba. Namni waan takka Rabbiif jecha dhiise waan san caalu Rabbi isaa bakka buusa. Ahlan, ni'imaa Rabbi, alhamdulillahi rabbil alamin. Hayyee, eegana akkasuma ammas hadiisa tokko Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akkiyye: namni tokko Rabbiif jecha if gad hin qabu, if gaqqabeetuma Rabbiin isa ol fuudhu malee jedhan. Laal, lubbuun tun xabi'aa fi naan nama jabaadha jechuu kana xabi'aa feeti. Ka Rabbiif jecha if gaqqabu kun akkam ja'a? Ni'imaan tiyyaa miti. Wanni hin qabu tiyyaa miti. Guddinni ka abbaa ni'imaa tanaati. Guddinni Rabbiif, anumaan qabu. Maalii shay'un wamaa minnii shay'un, wanni takka tiyyaa miti. Faaruun abba qabdii. Nama jabaa tahee if harkuun kiyya kun barbaachisaa miti, haqan dalayne. Maali? Meeshaan abba qabdi, abbaa kennee jira. Inna lilmadhi ahluhu, faaruun abba qabdi. Haqa hayni dubbii. Abbaa waan kana uumeef faarfamaan malee ati ajnabiyyii waa takka harkaan qabne si harka qullaadhaa lam yakun shay'an madkuuraa ka Rabbiin tolatti oole kun arra daangaa utaaltee bakka akka abbaa ni'imaa sanii taatee nama wayyaa taatee ittiin if harkuu fi ittiin if faarsu, guddinni Rabbii fi ni'imaan ta Rabbiiti laa je'ee if keessa qaanfate. Kanaatu tawaadu'a jedhama. Namtichi akkas ta'e kam nama san Rabbiin isa ol fuudhu malee hin taane. Nuuf jecha qaanfatteemi, haqa Rabbii eeguu fi amaanaa eeguu tachiin si geemi. Meeshaan ati harkaa qabdu tun teetii miti, ta'a baluuti, nawaayyoo jette maal qaba? Wanni nan harkaa qabu kun tiyyaa miti, ta Rabbiiti. Ka faarse na wajji faarse ta naafi ati ni'imaa tana tokko. Laal, naafi ati akka makluuqatti. Hayyee, waan na biraa qabuu fi waan si biraa qabutti inni Rabbi ta'utti tokkuma. Na bira taheef jecha amma asii achi hin qabu inni hin jennu. Qaaniidha moo kam? Akka akkasi qiyaafteeti tiyyaa miti, ta Rabbiitii qabatama, wallaahi siin jessa, alhamdulillah. Hayyee, hogguu kana hogguu akkasitti deebitu, hogguu lubbuun tee waan biroo barbaaddu san namticha kanaa fi kana gorse. Kennaan abba qabdii namicha je'e saniitu Rabbiif jecha if qaqqabu shawwadamuu dhabe laal. Likkii fi beeku kana tawaadu'a jedhama. Nama san Rabbiin isa ol fuudhu malee hin taane kun haqa Rabbiitii beeytee dhiiftee mi'ati. Ka namni kanaaf akkas si shokkifatu. Nama jabaa akka abaluun agarre kasiin jan kakkanaa kakkanaa kajaan. Aboo miti, dubbiin akkanaa miti jettee san taatu namnummaan namni biyya keessa beekuu qabu sima ta'uu qabaa. Ahaa. Akki jedhan Alfudeel. Namni haanaa dubbatuu niyate waan akka namni isan dubbatu. Namni nan dubbatin jee dubbatame. Dubbiin dubbii akkasiiti. Ibnul Qayyim rahimahullahu kiyyeeyyan. Kun lillaahi kamaa yuriid yakun illaahu laka fawqa maa turid. Akka Rabbiin fedhu Rabbiif tahi, akka ati feetuu ol sii taha. Bargaa safariin tasaa tanaa irra guddoodhaa beekama. Tasaa tanaa irra qaalii. Dura Rabbiif akka inni fedhu tahi, akka ati feetuu ol sii taha. Gaafas dubbiin akkan naggadamti, koottaa wa naggadaa Rabbii keessanii wajji akka dalagadhaa. Nama waan takka Rabbiif jecha dhiis waan san caalu Rabbi isaa bakka buusa. Hadiisa tokko Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kije. Gurbaa tokkootu aaree gurbaa tokko dhawu jira gabricha. I'lam Abaa Mas'uud lallahu aqdaru alayka. Abo abbaa balu, beekadhu, humna ati mucaa kanarra qabdurra humna Rabbiin sirra qabuut irra guddoodha, yaadadhu jeenji. Hay. Maali gaa? Akka ati kana gootu si godhaadha mire. Akkana namni hogguu aare namarratti humna qabaatu if yaadate. Humna qabaatuu isaa kana an nama danda'uu irra Rabbiin na danda'uut irra jabduudhaa nama yaadate. Man kabama ghaydan, nama Rabbiif jecha isa akkasit dhiise, haqa waan silaa ati Rabbi balleessitee qixaaxa Rabbiitiif dhiyaatuu qabdu san gartee. Ati kee ka nama dhiyeeffatuu qabdu san dhiifte taanaan, Rabbiin tee ta ati isa balleessite san badala sanii dhiisaa. Nama waan takka nuu je'ee dhiise waan san caalu isaa bakka buusaa. Namaa galee jira, irraan deebi'a. Namticha dallansuu ifii qabate, dallansuu Rabbii yaadatee, anis wayin balleeyse, namaan na balleeysee misila haya, kun haqa kiyya, an ammoo waanin Rabbi balleeyse kabirooti jira, bakkaan haqa kiyya kana akkasi qorqodee itti ju'u san silaa Rabbiin maal fedha? Akkaanan haqa kiyya irratti kana ju'u kana Rabbiin haqa isaa irratti kanatti hin jenne, kana kanaan jijjiiru, kana kanaan yaadatu garte. Ati nama kanarra dandeeytii hirkattee har'a likkiin garsiisa bakka jettu san, waan itti balleeysite keessatti hawaa takka sirraan irrifne Rabbiin si qixaaxuu yaadatu. Ati har'a tana bakka yaadattetti achirra deebi'ee namticha san tasaasa Rabbiif jecha dhiise, akka namni Rabbii waliin fakkaatu lallan haasawni akka nama adda ba'uuf hin deema. Na'uudhu billah, haasawa irrinaa hunda Rabbi irraa nagayaan waa baasu. Hogguu sifa Rabbiitii fi guddina Rabbii dubbatan lallal sodaatu qaba. Akkaanan beekuu oli wanni nan dubbadhuu fi kun waliin himu irraa fagaatte duba. Hakkasiiti laal, hakkasiiti. Rabbiin guddina isaa keessa ka fakkeenya hin qabne, ati haqa kee, qixaaxa kee ka silaa dhiifte kana Rabbiin si qixaaxuudhaaf aara dilii ati dalayde qixaaxa si qixaaxuu qabu ka ati isa dhiifteen kee kana dhiise. Kee ka ati isa balleessite. Kee ka ati isa balleessite. Amma meeshaan tuwee wal qixa. Badiin lamaan wal qixaa mi bar. Badiin na balleessanii fi badiin Rabbi balleessan wal qixaa miti. Badii na balleessan san yoon dhiise, badiidhaan an Rabbi balleesse san Rabbiin dhiisa. Nuu jettee eega dhiifte, taati nu biraa qabdu taati nu balleessite san dhiifne aljazaa. Man hayyee man taraka shay'an lillah awwadahu Allahu khayran min, nama waan takka Rabbiif jecha dhiise waan san caalu Rabbi isaa bakka buusaa waa hunda keessatti. Maal goota seeta? Qaayidaa tana ganaa bakka wali qaba. Ahaa. Bal'ina barbaaddaa jiruu diinii duniyaa keessatti. Nama caaluudha barbaaddaa. Waa sirra Rabbi laaffisuu barbaaddaa. Milkaa'uu barbaaddaa. Mee Rabbii keetii wajji dalagadhu. Mee guyyaa tokko akka kana isaaf jechaan taajii. Rabbiif jecha ta'uun sharxii. Tahiiti mee kunoo ni gartaa. Laallaan damaanni kun damaanni if qabuun jechuudha. Damaanni kun shar'ii Rabbii keessa jira, eegareefu fakkeenya dhageessa. Yoo Rabbiif jecha ta'uu baattees bilaash laffa'uu nuu sirraan oolle. Namni diin Rabbii dhaggeeffatu guutuun faxina haa ta'u laal. Yoo Rabbiif jecha lubbuun tee sirraa gad fuudhuu diddees bilaash laffa'uun tolaa dirqi. Ilmi namaa laffa'uuf uumame. Takkaa sheeyxaanaaf laffa'a, takkaa Rabbi isaatiif laffa'a. Wahuma lama laffaatiif uumame namni ni gubii gadi ga'a. Laal, laffaatiif uumamte abbuma laffaatuuf walii laallatta malee. Taa'uu hin dandeessu, haajaan sin teessiftu, jiruun takkanaati, humaa abadan halkanii guyyatti. Rabbii keetiif laffa'i, kasan caalu bakka sii buusa. Wa aakhiru da'watii an alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Aqimi salaah.